Allah subhanallah ya hojii rabbi waan ummanni keenya godhe waan ummanni keenya godhaa jiru waan gizeen ammaa badee jiru waan namni meeqarraa haasa'uu sodaate afaan qabatee taa'aaru ani immoo irraan haasa'a har'isoo ramadaana guyyaa 18ffaadha. Assalaamu alaikum bahaa fi hidhate sanii kanneen viidiyoo keenya argaa jirtan gubadheedhaan dhufe an gubadheen dhufe garii gubate mana taa'an kanaafuu isheen taqabbanaa ufan dhufe xiqqoosi yoo isiniif danda'ame bahaa fi lixatti sheer godhaa nama hunda biraan gaha beekaa biraan illee gaha wallaalaa biraan illee isa siichol guddatu biraan gaha isa guddatee jiru isa madarakii irra jiru isa da'waa godhu isa sheekha amaamaa uffatee deemu isa surree gabaabsatee deemu isa da'waa godhu Allah bar sheekni ni dogoggora bar beekaan ni dogoggora kompiteriyyuu waa ni dogoggora ni wallaala. Kanaafuu wanna irraa hubatte tokko namatti himuun wanna irraa hubatte tokko itti himuun namsana fayyada bira deemuu danda'a yoommoo beekaa jallate yoommoo beekaa wallaale Allah inni sun jallataa irra boodatti namni beekaa jallatu jallataa irra booda kan deebi'uu hin dandeenye kan manni isaa jahannama malee hin jirre subhaanallah al-azim. Namni beekaa jallate kan xaaqiyyaa keewwatu kan maqaa sheekummaa baatu kan qara'ee haffaqee garaadhaa qabu kan hojiinsaa waa bira hojjetu sagantaa afxaar guddicha qophaa'u ulamoota hedduutu irratti hirmaatanii Itoophiyaa keessatti sagantaan afxaar danuutu qophaa'ee jira danuu qophaa'ee jira qophaa'uu deemaa warri danuudha ummata kameeraaf jecha qofa qopheesse kan namni achitti abaaraa deemu kan namni abaaraa achii ka'u wallahi afxaar hedduutti hirmaadhe afxaar irratti hirmaadhe ilaaluu kana qofii viidiyoo isin waraabuu kanii afxaar tokko maal godhanii masgiida 50 way waamame masgiida 50 way keessa afxaar jennaan dhaqame gaafa kaan rabbal izzati wal jalal haba amma suuraa godhatan ila an waan in ijaarge sitti maa kan dalu dhagee malee afxaar waamame afxaar jechuun erga sadarkaan namsana qophaa'e namni fageenyaa kee dhufa khayrii itti argachuuf immoo sharrii itti argachuuf afxaar qophaa'u khayrii itti argachuuf immoo sharrii itti argachuuf yoo keessa na argaan hin jirre yoo kameeraa na arguun hin jirre khayrii itti argachuuf malee sharrii miti. Khayrii ittiin argachuu erga ta'e yoo sagantaan qophaa'e sun namoota 200 keessummeessuu hin dandeenye nam 50 deebiftee waan inni nyaatu waan inni dhugu akka qalbiin isaa gammadu goote yoo jette sagantaan afxaar sun bakka ga'e miskiina dhufa nama karaarra taa'u dhufa nama hudduudhaan siqaaru dhufa achitti nyaati argafachuuf bakki ulamaa waaqa qopheessan bakki beektonni waaqa qopheessan gizii sana nyaati argafata miskiina karaarra taa'u inni soomaarullee kan karaa deemaaru kan mana isaa ga'uu hanqate kan ituu hin waameen dhufu hedduutu jira beela'aan maaliif nyaachuuf erga afxaar qophaa'e erga afxaar jedhamee waamame yoo namni 200 waamame nama 200 keessummeessuu qadiriin erga hin dandeenye nam 20 gaddeebsanii 20 sana faxiisaa hojjetaniif yanni wallahi al-azim yaa ulamaa keenya yaa beektota afaan amaaraatiin daawaa hin tanu afaan oromootiin daawaa hin tanu kan asirra yaatanu sooshaal miidiyaa kanarra afxaarri keessan warri afxaar kana godhaa jirtanu wallahi rabbiin biratti fudhatama qabu tokko afxaarri rabbiin biratti fudhatama qabu sadaqaan rabbiin biratti fudhatama qabu badhaadhee agartamu maaliif beekaa akkatti waa qabuun illee hin jiru dhaqxee agartamu jechuun dandeessu beekaa akkatti waa qabuun hin danda'ama beekaa isa yeroo ammaa jal'ate kan xaaqiyyaa keewwate bowwaa jahannamitti deemaaru kan waan hin taane hojjetaaru kanaaf qur'aani rabbii waa hunda adda baase kun sirriidha kun sirrii miti kun halaala kun haraama kun dhiisaa bor jannata jira kun moo azaaba jira kan jedhe adda baasaaf rabbiin akka namni waa qabuuf kanaafuu sheeka jal'atetti waa himuun sheeka wallaaletti waa himuun waa tokko dogoggora qabu kun harkatti qabudha itti irra salaatu hin ta'u nama kana yoo inni sirroomne sagantaa afxaar qophaa'u yoo hin dandeenye afxaar qopheessuun maaliif wallahi afxaar wayii irratti hirmaadhean afxaar wayii naqee ilaal seechi faxirii hiran hin jedhan tamira firee lama bishaan tokko tamira firee lama bar kan namni karaa dhaabate himaaru kan war hiraan danuu jira bishaan tokkoo fi tamira firee lama ganaa afxaarri ummata kana hirama jedhee ummanni kuni ni beeka ta'e hin beeku ummanni sallafe kun sallafee taa'e bar afxaara jennaan wani tokko jiru made waame kameeraan ni deemti saatalaayitiin ni waraaba yaa ummata salfiitti namma kameeraa isin waraabuufi ummanni faxiriin hin jiru akkami salfiitti namni naa jedhe wallahi al-azim ija kootiin arge kudu ija rabbiin bishaan uumeera keessa kaa'e ummanni faxiriin hin jiru qoraa qabatanii keessa salfiitti namni naa siichi dhuma jedhee eege faxiriin hin dhufne bishaaniif tamira filee lama qofa hiranii warabbal izzati sooma 18 afaanii qaba har'a hiranii dhufuu dide tamiriin faxirii dhufuudee booda sanii erga ummanni taa'ee dadhabee saraanii kana dhiise yaa'e Allah yal'aanakum rabbi isinirraa hin qeebalin fa afxaarri keessan kun galman gahin warra kameeraaf jedhee hojjete wallahi ummanni etuu abaaruu gale kana rabbi isinirraa qeebalaa asirratti ga kameeraa durii jirtanii ummanni ija kameeraa bakko ummanni akka doon gayyuu kameeraa waraaba maal waraaba ummanni bakka teebar garii yaa'ee gale gariin maallaqaan bitatee nyaate abaara warra sheekota kameeraaf jettanii akkas hojjettan warri afxaar jettanii beekamtiidhuma yookaan immoo
karaa ittiin beekam dheedhee waan isin hojjettanii rabbuma beeka malee wallahi al'aadiim aftaaraa miti aftaara akkasii dhokkaadhaa ummata beelessitanii ummata beelaan fa'aataa jettanii waan ta'eef uummanni akka sanaan ka'ee gale beelatti rabbi al'izzati wal jalaalaa isin hambisa ija kameeraa dura cal'isina kun warra xaaqiyyaa uffatee sheeka ofiin jedhu hattoota sobdu dhugaa rabbiin sobdanii aftaara maaliit ummata isin abaaraa galatu beektaniiti utuu beektanii deemtanii dhiifamaaf karaa miidiyaatiin ammas immoo warra shiroo tokko namaa kenne footoo na kaasa amma uummanni miidiyaa kun rakkoo qabdani gaafa kaan hiriyoota raayyaa wajjin dhaqee ummata adaamaa ilaalu haga rabbinaa kenne gee waan hin bites bitee maallaqa akkatti kennus kenne viidiyoo waraabneen viidiyoo waraabuu beekaa dhiise lubbuun viidiyoo waraabeetti lubbuun dhiise ummata na waraabantu jiran immoo callu beekan dhiise ofii harkiyyaa waraabee ummata irratti deddeemee argeessinii maxxanse meerre dhiyoo viidiyoo waraabne maaliin kennine fi arrabamtu dura wanaan dhiise viidiyoo kana naa barbaadina markaa bu'ee dhaqadhu manni miidiyaati rakkoo qaban kanaa jecha uummanni shiroo tokko yoo namaa kenne footoo bishaan tokko namaa kennani footoo kun sadaqaa miti footoo ka'uudha malee kun sadaqaa miti wallahi al'aadiim sharrii sitti katama malee khayrii siin ta'u abadda kanaafuu sheeka jal'uu ammallee ranaasaa salaamaa